Guys, mana murtii bakakkaa maal qabatee deema? Waan dhugaa topic ka dhugaa jechuun kan cubbuu nama hin keenye, ka kijiba hin taane, ka dhugaa jechuun. Yoon dhaggeeffate onnee. Manni murtii bakakkaa kuni waan sagalee, waan kijibaa, waan akkana kanaa qabatee hin deemu. Maal qabatee deema? Waan dhugaa topic ka dhugaa jechuun kan cubbuu nama hin keenye, ka kijiba hin taane, ka dhugaa jechuun. Yoon dhaggeeffate onnee dhaa godheeti xiqqoo na rifachiisuuf amala yoon du'ullee baate. Kanaafuu booddeen duuti raanoo dhabdu jechuun manni murtii bakakkaa kun badaadha. Waan san ta'e jechaaf Hamzaa koo ani diqaalaati dhaleetiin guddifadhe waan hin haadhateef harmeetoo dhaleetiin guddifadhe. Haati tiyya akkasi dhalee naa guddifte, ummaan tiyya dhalti an dhalee naa guddifte. Ati hoo baabaa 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 ni yaadattanii Oromoo viidiyoo takka gaafa jaartiin isaa iqaama kaayyattee ilmoon takka baabaa baabaa jettuun san ilmoo isaatii miti. Inni nuu numa jiru ka diqaalaa namaa guddisu. Hamzaa Sheekh Jaabir ka diqaalaa namaa guddisu numa jiru, an dhaleetiin diqaalaa tiyyallee guddifadhe. Alhamdulillah, ni macaadhaatu sanuu ni dhabdee yaa Hamzaa. Akka nama jaartii dubrummaa qabu, jaartii kabajaa qabdu fuudhee, jaartiin isaa kabirarraa ilmoo dhaltee qabdi. Biyya biyya jiraatan, biyya takka hin jiraatan, biyya inni jiraatu fi biyya isiin jiraattu biyya biyya. Hamzaan biyya takka irraa biyya biraa dhaquu hin danda'u. Achirraa viidiyoodhaan intalti iqaama kaayyattuu fi inni seegaa waliidhaan siin jaa, wallaahi wa billaahi, waan kana waan bare egaa kaayirootti meeshaan akkasii iitoytee miti. Jee achi baby jechaa viidiyoodhaan siin jaa sharmuxichi. Hamzaa Sheekh Jaabir waan akkanaa kana qabaa. Waan dhugaa, waan kijiban taane, waa uqsum billaahi rabbiin nan shaayidaa. Ijoollee diredaa gina daawwatanii ba ijoolleen diredaa da Allah magan khadiiroo jiiga. Kadaa itti miti huccuu nyaatallee nyaachisiin. Allah magan khadiiroo haa jiru. Ani kundaaf khadiiroo ilmoo namaati. Kaduroo iskama yoomitti illee nama dalagataadha. Namni khadiiroo saahiba godhate warra kaanii malee dhiira ta'a macheem. Hamzaa koo jaartiin tantee waraqaa ni qabdii jechara gahee jira. Dhageetiin jira. Hoggaa takka takka immoo viidiyoo wajji haasoytee isii nyaatta jaanii, nama iqaama kaayetu sharmuuxa guddaa akkasii nyaatte jaanii. Ati ammoo hoggaa takka takka asii dhufti, hoggaa takka takka gisa dhufte ni goota. Ammoo mana namarra deddeemte mana hin qabdu. Ambar masrii keessatti siree ani irra ciisu siree maadaam fakkaatti. Maadaam ni beekta? Tabira daleenu ni beekta akkamii wallaalta? Ijoollee maadaamii moolii ilkee siraa jennee qeema sirrii biyya kanaa. Gaafa kaambii jiru yoo operaasyoona godhaniiti bakka ciisutti akka nyaata fidanii fedhee beekte. Aboo akka salfii seenii nyaadhu jaanii ijoolleen waxaniin jechuu. Innaa Hamzaan maalii ni beektanii? Dubbii sharmaakkee keessaa harka qabaa, ijoollee Oromoodhaan na dhaggeeffadhaa. Walii sharmaakkeen nagayaa maalii jettan? Sharmaakkeen sharmuuxaa, sharmaakkeen jaartii isaa gubbaa dhalaa oofuu ture, sharmaakkeen sakraanaa, sharmaakkeen mana taa'ee guyyaa takka hin dalagin osoo jimaa qabu osoo sakraanuu jechuudha. Mana bilaashitti harkate san ijoollee san walitti qabee haadha qolsuulaatti qollafee qulfii manaa ganaan fudhannee misharmiyyee achi keessa qollaftaa jechuudha. Hamzaa Sheekh Jaabir attarticha sharmaakkee qabtaami. Ana waa'ee kiyyaa waan takkaan fiddu, ijoollee xixiqqishoo karaarraa qabanii caan 200 200 kannanii fi waan akkanaa goosisanii ijoollee sangin akkan duune akkan jiraanne ana goosiftu. Fuula isaaniitti illee akkan tiraa baaseen ilaalaa. Kunoo ijoollee akkana godhee jechuudha. Akkatti hin qabaa jechuu ijoollee fuula isaanii kaanummaa yoon qabame kana kaan fidaa jechuudha. Ijoolleen bakka seenan jechi hudduu harree haa qotatanii sharmaakkee sakraa jecha. በሽተኛ gastric በሽተኛ duuf deemta kawarri isaanii yaa ilmoo xiyya taa'i jaanii qabanii sumayyaa nyaata afaanii si guurtiin dhukkuba sanii sirraa kaasaan dhukkuba. Iskandar Aliyyeeti baatu HIV qabdan, jaartiin mantee dhukkuba fuuteen beekottee si dhiifte dhukkubsataa በሽተኛ kadhalaa ta'aniif ta'an saaluu galgala ganama dhugaatii dhugu sakraana guddaa guddaa yaa sharmaakkee kaduu ujjo. Dhalaa ta'aniif ta'an osoo sassoltuu dhukkuba qabdu osoo jaaniitu si sodaatanii si jibbanii si jibbanii ilmoo biratee si biraa deemte. Afaan hin qabattee haasoo taate dalagaa keessa teessee dhiirtii dalaydee jaartii dandeessee naan ati teessee jimaa cafakkattee nan dhawoo wajji deemu. Sharmuuxaa takka Sabriinaa Jamaal fa'aa sharmuuxicha balaa yaa borko ibsa ibsaaf sharmaakkeen baanaa baraate ibsaa haa hambaa sumayyaa nyaachuu ture. Ati ganda keessa deddeemee waa'ee xiyyaa na gaafata. An Jabuutittiin dhaladhe, Jabuutittiin dhalallee sigalee Dirreedhaa keessatti hin dhalanne, masrajaa kiyyaan harkattu. Deemi Jabuutii faaltoo xalaan xalii dhaqii na gaafadhu xalaan xaliiti. Okay, achi na harkatta waa'ee xiyyaa. Kanaafuu maal isin jechuuf fadhanii beektaa? Waa'ee khiyaana harkattaniiti deddeemtanii ijoolleef maallaqa kantanii nanaasoinaa ijoollees manatti tama dubbatte manatti ulaatti cufaa eegaa manatti ulaatti cufaa anaaf beekagaa akkaan itti raafalu jechuudha. Fuulli isaanii akka keessanitti dhokoysitan jaamaami Hamzaa yoo waan dhugaa ta'e ijoollee maa fuula dhokoysite yoo waan dhugaa ta'e waan dhugaa qabdaami naannoo akka sharmuxummaa sharmuxummaa hin dalagee yoo mirgaan qabu haay gabiin naa seentu si seentii si cinqa mii mirgatti hin qabu meeshaa tiyaarsii taraa fixaa kanaafuu ijoollee kijiba karaa qabdee akka sharmaa keessa yoo godhu jiru ajandaa irra dhaqqabeetiin jira jechuudha. Kana dhukkubsataa bashitanyaa gaastirik kana anaa isa wallaana coraa cibseenii baatittiin isa danda'a jechuudha. Naannoo hin bishaan irra xalii lalaan ganaaf illee wanta kana harkattan. Sharmaa keessa loqaa ibsaa ilkee qooyicha sinirraa hin kafalaa. Takka takkatti ajandaa teessan isiniif ol baddar. Geedhaa maallaqaan hoogganamti yookaas maallaqaan namni qayyaraa yoo ummati akka si arrabsuun fedhe nama maallaqa kanneen fi akka arrabsuun godhaa. Seenaan si akkanatti bakka waan xurii wajjin wal qabatee. Seenaa baala geedha seenaa xurii. Okay, mee warri isaanii akkamidee nama gaariidha moo akkami? Warri isaanii miskiina. Warri isaanii akkasiiti miti warri isaanii. Okay, miciyyoon si sanuu akkami? Miciyyoon si hedduu baala geedha akkuma si baate. Haadhuma baate. Miciyyoon tuni anaa fi abba baate abbaan siidhaa Hamzaa kana diqaalaadha. Anis kanuma tanuma akka isaati miciyyoon abbaan Hamzaadha. Warri abbaan hin beekne abbaan siidhaa Hamzaadha. Anumaa fi abba baate. Takka. Lammaffaa nama dubbuma amma deemu jirtu jechuudha. Gaafa duraanii osoo hin taane dubbi amma namni maallaqa kannee fi nama arrabsu naamini kana beetii haatini. Miciyyoon haadha baate. Miciyyoon haadhaa fi abba baate. Haadhaa fi abba baate kunoo. Abbaan kanaa miti. Kanaafuu keezii xiyyaa ka duraanii hin qabu jechuudha Hamzaan. Ijoollee xixiqqishoo walitti qabatee waan hin taane haasofsiisee na jee naannoo YouTube irraa fi TikTok irraa galcha jee. Namaadha ammas baala geedha abbaan siiti abbaan qabdu. Abbaa isii salamaadha baala geedhaa abbaan qabdu abbaa isiitu hin beekan abbaa isiitu hin beekani abbaan isii salamaadha baala geedhaa. ተመቸኝ ወላሂ ናቴ ከዚህ አጃኢባ ቀበቴ ዱፍቴ አምዛ ኦክስም ቢላሂ ከዚህ አጃኢባ ጀቹ አና ዋኤ ኺያ ኾን ነጋፈዱ አና ላይፍ ሶጅ ሴኒ ሲፋ ሰው አምዛ ኮ አና ኾ ተዋን ተከል ሶዳኒ ኾ አን ደገፈዳ ደገፈዳ Yaa niin beekaa micoo tana maqaan si wanti jaaniini naanayi leensaa jaan amma maqaa onlaayinii irra naanayi jettee baatee jirti leensaadhaan saa ganda kana galuu turte jaan. Ganda kana galuu turte jaanii amma nama nan beekne bara namni kun naman tattaane karaadhaa qabeeti ganda kana galuu turte jaan naanayiidha amma miidiyaa gubbaan na beeku namni akkanaa kun matalan nama miidiyaa gubbaan na beeku jechuun maqaan si leensaadhaan saa onlaayinii naanayiidha nama yoon tahillee namni keezii xiyya beeku hin jiru. وأقسم بالله نمني كيزي خيا بيخو هنجر يوم في الدلي درانو جعل جران هذا سارة بكيتي واني إسان دقاسي من عندي ساني خبجا قبا دقاسانيتي أني أمو تانو منار كتو تانا عمزا شجابر أن تانا لا جلتلو بالجيته ودلتو توصل عمل خيا نكبتا شرمت أمانتيا نكبتي سنكبتو دقالان استيا نكبتي سنكبتو أتي خدك آلا سنود أبي أمتا ميك خيسا وصب بشان قدنك وعماركت قد جريني خيتو ولا لي أتي جتو أول خينا الحمد لله خبجاك أبي ورم خينا بونو خنو وانت كابتي ما نافتين كم تاتي أني بر وانك أبا تبك أبو نافين دفني بر نبيتني وانك أبا تمنك أمني جوليت إدك إشو ولك أبا تي وان ديموف كان وان نعاسا هنجروان وانك أبا تمك أبو هنديمو وانك أبا تمك أبو قيانا دفي أنا هركا خنا فامزا ijoollee xixiqqishoo walitti qabee dhibba dhibba kanuuf kanaaf dantaa takka hin qabu. Ani akkasa meeshaa na itooyitee uf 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 hin jenne ani daa'um dhiirtii narraa harkatteeti na wajji raftee ho'i. Dagmoo diqaalaan inni ja'anii fi ijoolleen jettullee namni takka takka diqaalaa gisee dhale darbee deemaa bar qushaasha jalatti. An ijoollummaa kiyyaan okee haa je'ume diqaalaa dhaltee isaa fi diqaalaa warri akka isaa diqaalaan dhalateen saa'ee abbaan isaa diqaalaan dhaleen isaa shee jaabil jechuu. Unkaan anaa miti abbaa isaatti diqaalaan isa dhale namni diqaalaan dhalatee diqaalaa namaan ja'a sii galee ani sanuu hin darbineen jee bar Guddifadheetiin asiin ga'e jechuun ilmoon tiyyaa naan hiriyaadha lijbali jannatii jee dubbii fixee bar isa mahayyimiin baaligeen kitaabaan beeka je'ee ulamaayii fi namni hundi abaaree jechuun haa abaarsa qabu isa anaa miti maqaa akkanaa ka inni akkana deddeemuun ijoollee xixiqqishoo qabatee deddeemuu kan inuma hin qaban an biyyatti illee laa dalagadhee dhugaa warra keenya kabajaa qaba yaa an miidiyaa gubbaa bihee akkana godhachuu xiyaaf dhugaadha hedduu natti isinit dhagayamuu danda'a warri miidiyaa gubbaa jechuun maaliif namaa si godha waa hundaa'u namaaf deebii kennuu xiyyaaf sodaa qabaadheetii bita bishaara xaliila waan hin ta'eef deebuu kennuu xiyyaaf Hamzaaf hin calchee mana galaan saree nan geenyeef moo kana saree nan geenyeef ta dhalaa shukkuumuu dhabee dhalaa tuquu dhabee if shukkuumee ilkeen raayaati sababa takka malee ilkee dhabee ilkee aaga kaayyate Hamzaan Hamzaan waan dhugaa waan qabatama qabuuni ani jechuu jiraan ani akka isaatii miti ani akka isa qallaanii miti ani daa'umlaan jaalatameeti na jaalataniiti kan wajji deemellee dhiirti akkasumaanuu akka fedhe ijoollee anaaf bootaa guddaa qaban maaliif kannaa rabbii kan nagaa namaaf kannaa rabbii namaa kannuu jechuun kida mushkila okay kida siif galaamsa maayyimoonni akka keetii yuutuuba siifaa guddisanii gin namni nuu si jaja yeroo xiqqaa takka si dhagaya Fatiyaa taate Fatiyaan aayilaa guddaarraa dhalatte Fatiyaan maqaa xureessaa atii fi warri haasidni akka isii biyya Ameerikaa keessa taa'u jechuun akka qushaasha laalti atillee akka qushaasha sii zabde laal Fatiyaan mataan isiitu Fatiyaan gurra siif hin qabdu Hamzaa Shee Jaabir dhiira taate obboleen Fatiyaatiif gabbu'i ilkee tana dhabdeemi tana dhabda tana dhabda soddomman dhabdeeti yoon feete waraqaa hin qabduti biyya keessatti hindoomii si ergina laatte kaawee goonee hindoomii kaargora si keenyee jechuun lammaan ka diqaalaa dhalee mangistiin guddiftuuf ati an diqaalaa kaatiin dalagadhee warra keenya naa guddisaa Hamzush okay wanti qabatama ati itti naa dhuftuun maali ni beektaa qabatamni anaa dhiirti na taphattee anaa dhiirti waa na gootee anaa dachaatu dhaqee waan akkana kanaa kana yoo naa dhufte harka anaa siif kana kana ahadiin si seenaa ammoo ijoollee karaa deemtu ijoollee xixiqqishoo qabdee waan hin taane takka gaggaafatteeni ani abbaa ilmoo tiyyaa ummaa tiyyaan ummaa tiyya bira dhaqiiti abbaa ilmoo intalateetii ni beektaa ijii gaafadhu obboleettii tiyyaa gaafadhu obboleessa kiyya gaafadhu ni beekaniin abbaa ilmoo tiyyaa faamilii kiyyaa fi gandi ollaa kiyyaa haaginni nama maxxansaa na beekan dirqama abbaa ilmoo kiyyaa kuni shaarukaan hin taane ganda keenya guutuu keessaa deddeemuun maal ani dhugaa Jabuutitti heerumee dhalee an keezii kiyya yoo feete laayif soojii seenetiin soojii haasoo Jabuutitti heerumee dhalee warra keenyaa wajji likkichi olchee wal beekaa soo an biyya kanatti heerumee dhaluu danda'a warra keenyaa wajji dhiirti takka wal beekti anaa wajji ilmoo abbaa ilmoo tiyyaa dirqama ganda keenya san guutuu beekuu hin qabu. Dhalaalee dachaatu wajji dalagne minaamin jaansan naafiti ani raguddiin biyyaa hun teenyee anaa ijoolleeti kan hin biyya taa'e Jabuuti eegaan dhaqee nin galee wacaaleen dalagee wacaalee rakkaa yeroo dhufee asittiin argamu jira jechuun haala kanaanii jechuun miidiyaa kana gubbatti ati wajjin warri dachaatu wajji dhaqee dhalaaleen ati ol naa baaftu san anaa gugguutiin seega paartii 10 miti 15 miti 100 dalagii abbaa feetee karaa qabii oofii ummaa tiyya dhaqiitii ana na gaafadhu waa'ee kiyyaa leensaan tiyya haadha yaa'itii waan kana kana sin jetti malee waan biraa ተጨማሪ ummaa tiyya tana dhalte kijiban himtu dhaqee na gaafadhu anaas fi maatii fi ollaa kiyya haga na dhiyaatee kana beeku jechuudha. Warra faffagoo ijoollee xixiqqishoo warra daddaa kiyya hin taane ijoolleen ani ama 7 biyya kana eegaan dhufe ijoollee kalee xixiqqishoo dhiisee deeme gurguddatti xixiqqishoo ijoolleen ani hin beekne waliin naa qaqqabdee yaabaleessa kiyya waan hin taane nam takka takka miidiyaa gubbaa waan hin taane yoo si arge waa hedduu siin jaa kana I don't care about ani arrabaaf ilmoon tiyyas qalqaallaa taate baalagee taate qabeenyi namaatiin hin guddanne ilmoo tiyya maashaallah tabaarakallaa sanuu dhaleeti ani Hamza matsagarii teetii fi meeshaa teetii wajjin hiriyaadhaan aniin tun parsanti haga meeqaan sana xiqqishoodhaan kana beeku na gaafadhu alhamdulillah gin ilmoo hagas takkaatiin qaba naa godhe haa lijbali jennet qantak no humaa takkan qabaa bishaan irraan xaliidha ijoollee xixiqqishoo qaqqabdee dhalaalee hin tattaane qaqqabdee maallaqa 200 300 kanniteef himoo wanni akkanaas hin dhaga'an ati ganaan jarmanii taanaa si ajjeesisa uqsum billaahi wa uqsum billaahi tana waa ahadii si seenaan yookaan anaa si dhufe si galcha seef godhi taa'i. Yaa Hamzaa kiyya Leensaan qaanyeessitee hin qaanyeen namni si jaja. Ballanni ballama. Ballama walii qabne. Hamzaa nu sodaachisu ballamni ballama ballama walii qabne. Irsaa ilma taate kam? Wariyaa'e. Micoo ishiitillee abbaa taateen beeku. Waan ulfaataadha jechuudha. Waan nama waan nama. Micoon tun maal dalagu turte alla isitti du'a isarraa fidde ilmoo tana yookaan maal daleedde fireendillee hin beekne gaafa qabdu natti fakkaatu kana tana. Ati isaaf jettee yaadda. Bakkuma dalagan san yoo dheede malee isaaf jettee yaadda. Eessa dalagan? Bakkuma daleetu sanii Teeti haa Hamzaa ilmoon tun. isaa fidde. Ilmoon tun teetii Hamzaa maa didda ati? Ati bishaan sagara gannee xufi kanan neexeen beektu ilmoon tun teeti. Bakka irraa fidee bakka biraa hin qabu teeti ati abbaan. Haaya. Jettee yaaddaa jedheen. Ijoollee maallaqa kafalee fi gizee akkanaa kan laata. Ijoolleen waa'ee xiyyaatuun beekan. Ati dachaatu. Ijoolleen xixiqqishoodha. Ijoolleen tun ijoollee xixiqqishoodha. Mee Hamzaa ijoollee daaddaa tiyyaa. Ijoollee daaddaa tiyyaa fidiiti. Ijoollee xixiqqishoo walitti qabattee qarshii 200 jiru. Biyyaa dhukkee taate 200 100 kannitee fi haasoo isitti dhiisiti. Ijoollee xixiqqishoo naa fidi mee beebii. Ijoollee gurguddoo hiriyaa tiyyaa daaddaa tiyyaa naa fidi. Mush ijoollee xixiqqishoo. Dubbisi. Faamilii kiyya kammee. Faamilii kiyya kam dubbifte Hamzaa kiyya. Faamilii kam ummaatiyya. Ummaatiyyaa wajji wal harkite. Ummaatiyyaa siinjii akkana mee sagalee ummaatiyyaa san fiti. Haati ilmoon akka feete taatu haadhumaa beek. Yaada iyyuu sabalaadha. Deemiiti ummaatiyyaa akkas hin jette sagalee ummaatiyyaa fiti. Hori. Yaa Hamzaa wayi fira kan kee bira geeffadhe ummaatiyyaa bira geeffadhee mee ilmootan. Ummaatiyyaa harkaa qabaami fi dura dachaatu wayi jaan uummanni kun dachaatu hin jennee bara. Jabuuti irraa dhufteeti ilmoo darbitee deemtee sin jaan. Wayi dachaatu sin jaanii fi dura. Mee laal eebaluu ni beektan dhaggeeffadhaa. Haa taatu garuu faamiliin wal No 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 bakka shamarran eebaluu ni beektanii. Haa taatu garuu Shamarran eebaluu ni beektanii dachaatu dheenee shamarran abaluu ni beektanii jenneeni. Saayibtitti tiyya qaalii dachaatu dalagu ture. Eenyufaa sin jee? Astaghfirullah yaa Hamzaa waan dhugaatii kootu waan kijibaatiin hin deemini. Ijoollee xixiqqishoo walitti qabattee 100 100 200 kanitee fi cubbuu ooftu wajji ansin dhagahu. Warran saayiboonni saayiboota xiyyaa dachaatu hojii dalagan san sagalee isaanii footoo isaanii naaf iji. Arkee dubbii walolaati. Saayiboota xiyya moo saayibtitii tiyya qaalii sinjaanii dachaatu dalageen. Ilmoon ilmooteeti egaa abbaa dhabdeefu. Ilmoon ilmooteeti. Ilmoon tiyya laata kittii walloo kaamisee intala kaamisee mattaaqee abbaa ilmoo tiyyaatiin see erga yoo feete. Abbaa ilmoo tiyyaa yoo hin beeku feete. Anaaf hin bocu ati anaas si agarsiifata maa cinqamtaaf. Ana nan gaafattu jireenya kiyya guutuu anaas si hima. Anaas si hima. Guys, mana murtii bakakkaa maal qabatee deema? Waan dhugaa toopika ka dhugaa jechuun kan cubbuu nama hin keenye ka kijiban taane ka dhugaa jechuun. Yoon dhaggeeffate onnee.